Kashalabboota sooraarraa borii dhiiga qulqulluurraa tolfataniitiin marfamnee waan jirruutiif of eeggachuun dirqii wayii fakkaatti amma. Dhiigni biyya kana ijaaruudhaatiif dhangala'e dhiigni qulqulluun dhiigni Oromootaa danuudha. Lakkaa'amee dubbatamee hin dhumu. Dhiigni qulqullaa'aan dhangala'e biyya qulqulluu ijaaruu yoo dadhabeyyuu dhiigni qulqullaa'otaa immoo lafatti baduu hin qabu. Ilmaan qaba waan ta'eedhaatiif. Nuyi har'a kashalabboota dhiiga qulqulluu irraatii soora har'aa borii tolfataniitiin marfamnee waan jirruutiif of eeguunis wal eeguunis wanta gaariidha. Kana jechuun immoo sababa taatee har'a argaa jirruutii fi dhugaa nuu galtee wajjin duuna yookaan wajjin jiraanna jennee itti amannerraatii maquun immoo fayyaatti duudha. Kanaatiif iyyuu imala sodaa hin qabne. Sodaa kan hin qabne gaafa jedhu namni hundumtuudha dhugaa lubbuu isaatti madaalee osoo hin taane dhugaan dhugaa ta'ee yoo isaatiif gale lubbuu isaa ol isa mararti. Kanaaf sodaan kamirraatiyyuu bilisa ta'ee namni jireenya isaa boriitti socho'u hiree jireenyaadhaa ilma namaatiif namni namaaf kenne hin jiru. Hiree jireenyaa kan namaa laatu isa nama uume qofaadha. Isarraa immoo hiree jireenyaa uumaan namaa laate irraati immoo abbaanis sharafachuu irraas sharafsiisuu hin danda'u. Sodaan ilma namaatiif kaayyoo fuulduratti baafatan har'a nama dhaabsisti. Kanaatiif iyyuu namni kamiyyuu dhugaatu isaa galee gara duraatti deemaa jira yoo ta'edhaatii fi sodaa har'aatiif jecha laga balfaa kanatti dhugaa ofii gatuun badaadha. Seenaa gadeedha. Lagattiin kun laga balfaati. Kaayyoon nuti dhugaadhaatiif qabanne dhugaadha ta'amee yoo itti amaname humna hin laafinaa. Mogoleen isin hin bu'in dhugaa itti amantan milkeessuudhaaf gara duraatti imalaa. Bakka dhaabbattanitti dhaabbattanii hin hafinaa. Haalota argataniitii fi wantoota isin mudateetiif dhugaa keessan dhaabbattanii gattanii hin ilaalinaa. Karaan ati irra jirtu dhugaadha jettee itti amante yoo ta'e imalli kee dhugaa uummataadhaa wajjin gara duraatti siif haa ta'u. Yoo kana ta'e milkiin keenya guddaadha. Akka carraa ta'e sabni danuun harka harka isaa isarraatii mureef harka dooluu walitti rukutaaf. Kun immoo filannoo waan dhabeef miti. Beekaa waan of dhabeef kana ta'e. Isa beekaa of dhabe kan beekaa rafe dammaqsuun akkuma hin danda'amne kan beekaa garboome foolii bilisummaatti argisiisuus ta'e karaa bilisummaa ibsuufiin hin danda'amu. Innuu ofii gowwaadha waan ta'eedhaati. Bar nuti afaan dhiigaa fi harka dhiigaatiin walii wajjin nyaannee dhufne. Kunuu lugnooma biraadha. Carraa ta'e carraan keenya inni guddaan nuyi generationiin kun argine wal owwaaluufuu carraa hin qabu. Du'aa kadhanna. Namni namooma gaafa gadhiisu wal faana waala.